dhugaan hin argamuuf hunda caalaa dhugaa sanan baruu barbaadeen akkaan gammadeef yoo barte keessa isheen hin dhoksitu jedhee yaadeen. Isheen garuu baay'uma gammachuudhaan cuubamtee gammachuudhaan bakka galaana gammachuu keessa galte gaafas dammeen naa gammaduu keetti naaf gammadde jedhee yaanneen turre ati anaaf dhuguma gammaddeedha jechaa turte. Sammuun ishee immoo baay'een ishee taajjabe akka baay'ee fageessitee yaanni asirratti si hubadheen jira. Dammeen akkamitti kana naaf gammadde jettee akka yaadde sammuu akkamitiin akka yaadde maal akka yaadde naaf hin galle. Hayyee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa nagaa keessanii lafa jirtan hundatti nagaan rabbii isiniif haa ta'u. An nagaa kootti galanni rabbiin badinii har'a ga'een jira. Kunoo har'a immoo xiqqoo waa dubbachuuf dhufeen jira. Silas yeroo hunda wanti haaraan yoo jiraatu deebinee wal arguun keenya oolu kana booda tarii waliin arginu jennees nagaa walitti dhaammannee deemna. Deebinee immoo dhufnee wal arguun keenya oolu kunoo har'as dhufeen jira. Har'a immoo sababni dhufee fi xiqqoo addee siingitan gootittiin jaalalaa dammeen na ariitee jettee natti dhaadachaa turte. Dammeen as keessatti hin balleessine sirumaayyuu nan tolcheeyyuu malee balleesse jedhee yaadu. An badii koo balleesseera jedhee badii natti dhaga'ameera taanaan naman dhiifama gaafachuu lukarra yoo kufee dhiifama gaafachuu danda'udha. Garuu immoo isa dhugaa dubbachuuf taanaan asitti itti xinnaata ture. Silaa utoon ishee ta'ee afaan koo qabadhee mana kootti deebi'an ture. Garuu immoo isheen itti boonti natti fakkaate na ariitee biyyeettan si haadhaa jechaa jirti. Gowwaa si'a tokko arrabsi lammaffaa immoo innuu deebisee of arrabsaa waan jedhaniif jechoota isheen naan jette sana kana naan jettee turte sana naan jettee turte jedhee dubbachuun barbaadu. Garuu waan tokko dhaamuuf hin barbaada. Lammaffaa immoo namoota gocha sana gochuun koo dallansiisu jiraachuu danda'a isaaniifan waan tokko jechuu barbaade. Ansi siingitan kanan argee fi tokkoffaa akkuman dura jedhee miirri ishee sun dhuguma natti hin fakkaanne ture. Maaliif kana dura yeroon ati dhuguma isaaf miira jaalalaa qabdaa'ee kana dura viidiyoon hojjedhe irratti iyyuu yoo barbaachisaa ta'e siingitan dhiifama siin gaafadha. Daangaa koo ce'een jira sitti balleesseen jira dhiifama jechuun ifan ture. Haa ta'uti garuu isheen immoo akka sanan turre akkanan yaade sanan turre dhugumaan ani badii qaba isheen ani itti balleessee daangaa darbee osoo hin taane dhuguma jiruun edaa duras dubbachaa ture akkasittan hubadhe wanta sana gargar baasuudhaaf jedhee dhaqee akkuma argitan egaa wanta jiru adda baasuudhaaf jecha yoonan lolee dhaqee hin ta'u dhimmichi. Lolaan yoon dhaqee maaf akkas goote akkana goote jedheeni dhugaa baruu hin danda'u. Tarii yoo isheenis aarii keessa galte anis yoon aarii keessa galee dubbadhe sanuma caalaa wal dhugaan hin argamuuf hunda caalaa dhugaa sanan baruu barbaadeen. Akkaan gammadeef yoo barte keessa isheen hin dhoksitu jedhee yaadeen. Isheen garuu baay'uma gammachuudhaan cuubamtee gammachuudhaan bakka galaana gammachuu keessa galte gaafas dammeen naa gammaduu keetti naaf gammadde jedhee yaanneen turre ati anaaf dhuguma gammaddeedha jechaa turte. Sammuun ishee immoo baay'een ishee taajjabe akka baay'ee fageessitee yaanni asirratti si hubadheen jira. Dammeen akkamitti kana naaf gammadde jettee akka yaadde sammuu akkamitiin akka yaadde maal akka yaadde naaf hin galle. Ani dura kaameeraa cufi jedheen ture akka carraa ta'e immoo egaa wanti dhumarra uumame sun silaa wanta achi ba'uu qaba jedhee yaadne ture. Haa ta'uti immoo garuu ba'eera haa ta'u innis rakkoon qabu. An silaa qabeetuma dubbisuun barbaade. Erga isheen deemtee booda immoo akka maraattuu magaalaa keessa duuba kaachuun hin barbaachisu. Fayyaa qabna hundi keenya yoo amma tokko teenyeetoo haasa'uudhaan furuu ni dandeenya jedhee yaadeen ture innis hin taane lolaanis erga ta'e immoo wal duukaa kaachuurra yeroon biraa bal'aadha inuma wal argina bakkeedhuma tokko jirra waan ta'eef wanti nama yaaddeessu hin jiru. Garuu an gaafas egaa akkuma argitan wanta sana jennaaniin ishee gammachuudhaan akka jaallattee naaf ibsite sammuu ishee baay'ee xiqqoo akka taate hubadhe. Inni tokkoffaan obseen haalli amma isheen irra jirtu kun haala wanta kana nama raawwachiisu hin turre. Haalli obseen irra jirtu mootiidhaan sittan deebi'ayyuu jechaanii jirti. Sadarkaa kanarra jiraattee siingitan dhuftee gidduu galuun ishee an maal akka ta'e naaf hin galle. Maaliif siingitan
dhuguma dubbachuuf taanaan kalee jireenya keenyatti kalee dabalamtee dhimmi ishee beeku kana dura walitti dhufeenyi isheedhaan qabu hin jiru. Erga dhuftee iyyuu garuu wanti isheen tolchite tokkoon isaanitti hin mul'anne. Wanti isheen sirreessite wanta gaarii hojjette jedhee wanta isheen hojjette keessaa yaadadhu tokko hin qaban. Namni balleessuu danda'u hundumti keenya balleessinee jira. Namni kamuu ni balleessa garuu kan isheen immoo badiin daangaa darbe. Yeroo kanatti waa hedduutu ta'aa jira. Wantoota hedduu ta'aa jiran sanatti immoo addatti isheen dhibee taatee dhufte. Siingitan egaa ani waanan si godhuun wallaale. Akkasitti immoo dhuftee natti dhaadattee hudheensi keessaa baasaa jettee mee akkamitti akka fuutee na keessaa baastu nan argaa. Akkamitti akka biyyootti na maktu nan argaa. Rakkoon qabu. Anis jira. Iddoo dhuftu kamittuu jira. Yoo barbaadde naa bilbilii. Yoo barbaadde immoo na beellami na dhufaa. Yoo barbaadde mana koskootu rakkoon qabu handammeen sodaa sanaan qabu. Jaalalaaf kabaja namaaf kennuu nan beeka. Hanguma sadarkaan jaalalaa fi kabaja namaaf kennuu danda'u sana garuu nama natti hammeenyaan dhufe deebisuufis qophiidha waan ta'eef inni na yaaddeessu. Kanaaf Siingitanii akka nama waan gaarii hojjetetti, akka nama tolcheetti, akka nama waan awaardiin maluufii tokkotti ofitti boontee akkas goote akkana goote jettee gaafa softu saalfachuu qabda turte. Waan nama saalfachiisu hojjettee akka nama waan gaarii hojjetetti gadi baatee isayyuu dammeen akkas goote jettee haasaatti. Otoon si ta'e nan dhokfadha. Otoon si ta'e cal jedhee mana kuttafan ture. Maaliif? Wanti sun nan boonsu. Wanta nama boonsu miti. Sammuu kee tuffattee mana keetti deebi'uu qabda ture. Yeroo kanatti obseenis wantoota hedduu yaaddee mootiitti deebi'uudhaaf yaadaa turte. As immoo gidduu seentee asiif achi deemtee dubbii bukeessuun kee waan gaarii sitti hin fakkaatin. Waan tolchite sitti hin fakkaatin. Kanaaf rakkoon qabu. Dhaadannoo keessan iddoo itti milkeeffattu, iddoo itti siif mijatu yoo jiraate nan dhufaatii dhaadannoo dhaadatte sana walumaan kan ilaallu ta'a. Eenyu akka biyyootti maku, eenyummoo akka biyyootti makamu waliin kan ilaallu ta'a. Nan yaaddeessu. Siingitan kanaan siin jechuu barbaada. Inni biraa namoonni immoo dammeen ofii jecha wanta kana goote jedhanii yaadan jiru. Naanis naan jedhan jiru. Kun hinaaffadha malee waan obseedhaaf yaaddee miti kan naan jechaa jiran jiru. Hinaaffaa taanaan kana gochuun nan barbaachisu ture. Otoo hinaaffaa ta'ee wanta sana gochuun nan barbaachisu ture. Maaliif? Mootiin lafa ani argu jira. Lafa ani argachuu qaamaan arguu danda'u jira waan ta'eef deemee isa dubbisuudha malee hinaaffadhaaf jecha namatti sababiin bu'uuf hin jiru. Garuu immoo as keessatti kan baay'ee miidhamaa jiru obseedha. Dhugaa dubbachuuf taanaan obseen aarsaa hedduu kanfalaa jirti. Obsee caalaayyuu immoo egaa obseen akka kana dura dubbatte hedduu isaa miti haalli isheen ammarra jirtu. Mootiin isaa akka kana dura dubbachaa ture miti keenya dubbiin egaa mirga galuu dide. Dura obseedha kadhachaa turre, obsee kadhannee dadhabnee amma immoo yeroo isheen deebitee dhuftutti immoo mootiin kunoo argitanii jirtu viidiyoo gadhiifame dammee sittan deebi'aa jedhee na waamee ture. Kanarratti xiqqoo dubbachuudhaaf natti ulfaata. Maal akkan jedhu hin beeku. Callisuudhaafis natti ulfaatee jira. Garuu immoo callisuurra yoo dubbatan wayya, waanuma dubbatan wayya kan jedhu sanarraa ka'een dubbachuu barbaade dhimma kana. Mootiin egaa maal akka yaade naaf hin galle. Obseen sittan deebi'aa erga jettee booddee dammeen eegaa jira abaaboo kennuufidha jedhee lammaffaa ishee cabsee ammas deebisee mucaan kan kootii miti abbaan wallaallameera otoo kan koo ta'e natti araaramte jedhee dubbate. Isatu jedhe malee obsee gamanumaan kana jechuu barbaadu ani hin jenne. Inni biraa immoo mootiin akkanatti deebitu haasa'aa jirta. Akkan sitti deebi'uufis na gaafattee jirta. Akka carraa ta'e immoo waan hin taane ta'e. Maaliif ani yoon dhagaa jirra. Maaliif ani yoon wanta kana raawwadhe sammuun koo akkanaaf hin eeyyamne beeka. Sammuu caalaayyuu immoo gaanii duras sitti simeen jira. Akkan wanta kana gochuu hin dandeenyaatis beekta. Dammeen takkuma. Dammeen kanuma kaleessa istee deemte sana dammeen kanuma kaleessa obseetti deebiisiin jettee ofiis gaafannaan lakkee jettee yeroo keetti immoo murtoo kee mataa kee murteeffattee deemte sana dammee biraa miti ani isheedhuma.
Dammeen immoo wanta tokko erga murteeffamee namni murteeffatee erga deemee booddee dammeen nama duubatti deebitu akka hin taanetis beekta. Nama duubatti deebi'u hin taane. Wantumti fe'ee yoo ta'e wanta tokko murteesseera taanaan murtoo kootiin nama hin gaabbinedha. Isa otoo beektuu as dhuftee kana dubbachuun kee hin barbaachistudha. Ana qormaatatti na dhiyeessitan ta'ee tarii maal akka yaadde naaf hin galle mootiin. Ani yeroo hunda qormaata ta'innaa laata jedhee yaada wantoota tokko tokko. Isaan alatti garuu qormaata ta'uu baannaan wanti kun dhuguma taanaan mootiin dhuguma jechaa jirta taanaan kan amma jette kuni dhiifama naaf godhaatii obseen dhiifama gaafachuu barbaada. Inni isa akkas jedheef ani dhiifama siin jedha. Badii koo ta'uu baatus. Garuummoo ani akkasin walitti deebitanii wantoota gochuu danda'u hedduu isaa godhee jira. Wantoota sana hedduu raawwadhee jira. Wantoonni ani raawwadhe sun garuu hundi isaaniiyyuu akkan ani yaade hin taane, akkan ani barbaades hin taane, hundumti keenya akka yaadne nuuf hin taane beekna. Haa ta'uti garuu amma immoo ittuu cime. Ani mootiin isheetti deebi'uudhaaf yaalaa akka jirutti osoo hin beekee jiru tasuma immoo lafaa ka'ee dambee sittan deebi'aan kun naan taane ani maal akka ta'es naaf hin gallee akka hin taane immoo beeka. Ani duras murteeffadheera waan ta'eef garuu obsee immoo wanti kun akka miidhu beeka. Ani hinaaffaa otoo hin qabaadhe hinaaffaa obsee yookaan mootitti hinaaffee otoo wanta sana raawwadhe duras karaan mootitti deebi'uu danda'u hedduun isaanii jiru. Inni filannoo kooti. Inni amantaa kooti. Wanta ani itti amanedha malee wanta namni na gorsee wanta namni na deebisuu danda'u miti. Nama sammuun isaa yoo hin ajajin namni akkas godhi jedhee wanta gochuu danda'u miti wanti kun. Haa ta'uti garuu kanarratti illee waa hedduu jechuun barbaaduun ture. Waa hedduu dubbachuun barbaadu. Akka nama hin argine akka nama hin dhageenyetti yoon callises rakkoodha. Yoon dubbadhes immoo rakkoodha. Maal akkan godhu bitaanatti gale. Tolee wanta kana argee callisu wanta kana akkuma nama hin beeknetti bira darbu moo maal godhu maal wayya. Yoon callisee bira darbees namuma wantichatti yaadaa jiru fakkaata. Nama karoora wayii qabu fakkaata. Akka inni dubbanneefis immoo na dhibe. Garuu gidduu taa'urra waan tokko filachuudha. Kanaaf irraa yoo itti dubbadhe wayya jedhee yaadeen obsee anaafis jettee waa hedduu gootee jirtaatis. Dhaamsi kun sifi. Dammeen mootii taa deebitu yoo sanan fayyaa argadha jettee daa'imni koos hin jiru sadarkaa jettutti jettee jirta. Abdiin ati walitti nu deebisuudhaaf yaaddu kun hin jiru bardammee. Ani immoo abdiidhaan isatti deebi'uu hin barbaadu. Odoo dhuma ta'eeyyuu daa'imaaf jedhee akkanatti deebi'uus hin barbaadu. Sadarkaa jettutti geesse. Waa hedduutu ta'e. Wantoonni ta'an hedduun sun hundi isaaniiyyuu garuu wanti baduu waa milkeessuu fi wanti jedhamu jira. Wanti tokko gaafa baduu waa sirreessuuf malee badeetuma hafuuf miti. Yeroo tokko badii keessas wantoonni sirratan hedduun isaanii akka jiran beeka waan ta'eefis. Wantoonni badan sun hedduun isaanii immoo dhuguma atis immoo har'atti deebitee mootiidhaan waliin jiraachuuf yaaddee jirta. Mootii waliin jiraachuudhaaf yaaddee jirte mootiin immoo yeroo kanatti gama koo deebi'uunsa badii koo akka hin taaneetis bari hamma dandeettaanis yaaleen jira. Dhiiseen jira jireenya kana keessaa bahee jireenya mataa kootii jiraachuuf yaadan jira hamma dandeetti. Maaliif namni kamuu jireenya irraa hin barata. Badii kaleessaa irraa dogongora kaleessa uumameerraa wanta sirrii kaleessa jirurraa jabina ofiitirraa haamilee argatanii dogongora ofiitirraa immoo barnoota fudhataniit kan jireenya jiraatan. Jireenyumatu akkasi. Namni yoo jireenya hin dhaabin yoo lubbuun darbee addunyaa sanatti nagayaan dhaabbatiniin ala dogongoraa fi barnoota ala ta'uu hin danda'u. Uumamarraa dogongorarraa barachaama jireenya isaa gaggeessa. Anis immoo balleesseen jira kaletti. Anis balleesse hundi keenya balleessinee jira. Ani akka dhuunfaa kootti garuu akkam balleessee nan beeka. Badii sanaaf garuu irraa baradhee jireenya koo boruutti fufuudha. Yaaddoon koo kaayyoon koos fedhiin kootis. Isan yaadaa jira. Iddoon kana yaadaa jirutti immoo wanti kun uumamee jira. Haadhini siingitan akkuma jirutti ta'ee otoo jiru mootiin immoo deebi'ee asuma wanta kana raawwachuun isaa baay'ee ulfaata. Obsee nan beekaa akkasitti ulfaatu siinis itti cimuu danda'a. Gama kootiin garuu rakkoon jiru tokko iyyuu jiru. Akka dammeen wanta kana fudhanne beekiiti amma dandeessu. Atis dura amma sadarkaa mana kee dhufeessi kadhachuutti ga'een jira obsee. Dhugaa dubbachuuf taanaan ani gaarummaa koo lallabaan jiru.
ani gaariidha ofiin jechaa hin jiru. Garuu si'iif wanta siif malu waan hin beekuuf ati anaaf jettee akka akkas gochaa jirtu waan hin bareef anaaf akka inni naaf hin malle. Siif garuu abbaa ilma keetii yookaan intala keetii lamman keessaa tokkuma laattaa fi siif garuu akka malu waan hin beekuuf dhugaan jirus kanuma. Lammaffaa immoo ani filannoo ta'ee jireenya gaggeessuu hin barbaadu. Wanti kun qormaata miti. Haafii baa keessaa wanta filattee guutuu miti jireenyadha. Murteessitee akkasitti as hin deebine akka ati sitti hin deebine murteessitee wanta jireenya gaggeessanidha waan ta'eef anis filannoo sana keessa galuu hin barbaadu. Kanaaf obsee qaba. Yoo dandeesse amma dandeessetti dhugumaatis yeroo si kadhatamaa turte sanatti tola jettee otoo fudhattee bareedatu. Fudhachuu baattus garuu maa gochuun hin danda'amu. Ammas immoo hin barfanne yeroo hin qabda jedhee yaada amma dandeessetti amansiisuuf yaali. Anis kunoo mootii akkas anaafati walitti deebi'uu akka hin dandeenye beekta atis. Wantoota sana hunda erga raawwattee booddee amantaa koo erga akkasitti fuutee bakkeetti caccabsitee booddee amantaa kabajaaf jaalalli dammeensi filaattu ni jiraata jedhee yaadu. Kanaaf amma dandeessetti obseen gara kee deebitee jirti. Ati yeroo kana diddee immoo dabaree kee booddee ishii kadhattee isheen si duduurra yeroo isheen dhufte kanatti si madhuusi jechuu barbaada. Dhimma siingitan silas eegaan jira. Yoo dhuftis ta'e nan si madha rakkoon qabu. Kanaaf kan siingitanis inuma eegna. Kan obseef mootis immoo akka furmaata argatu abdiin qaba. Kanuman jechuudhaaf dhufe hinaaffas miti. Obseen waan maluufiif mootii waliin ta'uu qabdi. Innis isheedhaaf mala isheenis isaaf ni malti jedhee waan yaaduuf waliin ta'uu qabu jedhee yaada. Dhimma siingitan garuu siingitan egaa yaada bubbisaa jirti argaa jirtu waan ta'eef gammachuun ishee kun akka asumatti dhaabatu beeka. Kanaaf kan ishee nama yaaddeessu Bimbii galgala dhufti guyyaan jirtu jedhu mitiire galgala immoo nama ciniinuuf nama nyaachuuf dhufti. Akkas isheen Bimbii immoo galgala dhufte dhaanii ajjeessu wanti biraan jiru. Jaalalli ishee kun egaa galgalarra dhufe wanta galgalarra dhufe immoo achumatti ukkaamsuudha malee carraan biraa kan kennaniif wanta biraan jira jedhee yaadu. Kanaaf siingitan abshir wanta akkanaa nama mudata badaas hin aariini badaas hin gaddini. Wanti yaaddee waan siif milkaa'u nutti hin fakkaatu. Obseen garuu itti yaadi. Mootiinis itti yaadi. Kanan jechuu barbaada. Egaa kabajamtoota hordoftoota koo wanta kana argeen xiqqoo dubbachuudhaaf dhufee hanga dhumaatti na waliin turuu keessaniif isinis guddaa galatoomaa ulfaadhaadha. Nagaa naaf ta'aadha. Wanti haaraan yoo jiraate immoo deebinee wal arguun keenya oolu hangasittuu garuu nagaa naaf ta'aadha. Galatoomaa.